kabajamtoota hordoftoota keenya akkam nagaanaaf jirtanii ani galanni haa ga'u waaqaaf galanni haa ga'u isiniyo torban akkamitti isiniif darbaa jirti ani anillee fayyaadha baga isiniin jedha guyyaa har'aatiif egaa kabajamtoota keenya wanta haaraan isiniif fidee dhufe wanti haaraan kun maalidha yeroo baay'ee nu hundu baay'inaan moobaayilii feesbuukii banne intarneetii banne jechuudha feesbuukii intarneetii adda addaa yoo fayyadamnu jechuudha moobaayiliin keenya yeroo tokko tokko hin saffisu akkan hin jedhu jechuudha walumaa galiif inni dhaabbata waan ta'eef jechuudha isa kanaa furmaata tokko fideetan dhufa akka hin dhaabbanne akka muddamu yeroo hunda akkatti akka saffisu wanta seetingii keessa seenneetu jechuudha wanta sirreessinu tokkotu jira mee egaa seetingii kana keessa dura haaseemnu egaa na waliin fufa na waliin itti fufa sanaan duratti egaa kabajamtoota keenya yuutuubii keenya irratti didaatiyuub jedhama didaatiyuub kanarratti jechuudha sabiskiraayibii sheerii fi laayikii gochuudhaan akka maatii na waliin taatanis hin jedha tole kaakara mata duree keenyatti haa dabaru egaa kabajamtoota keenya dura akka nu saffisu bilbilli keenya seetingii tana xuqnaa jechuudha egaa ogashii xuqnee booda jechuudha seetingii ega xuqnee booda yeroo baay'ee developer option kan jedhamu tana xuqnaa jechuudha ishee tana akka saffisuuf jechuudha developer optionii tana akkam goona ni xuqnaa jechuudha ega xuqnee booda jechuudha developer optionii jalatti jechuudha wanta sadiitu jira wanti sadeen kun maalidha window animation scale transition animation scale fi animation duration scale kan jedhamu kanatu jira mee waliin haa deemnu jechuudha qoyi garam jira egaa kana jechuudha ishee tana jechuudha tana ishee kanaa fi ishee tana ishee kana wanta sadeen kana jechuudha maal gochuu qabna cuccufuu qabnaa jechuudha egaa na waliin window animation scale kana ni banna ogabanne booda jechuudha animation scale isaa jechuudha 0.5 jedha 2.5 kana isnetu jechuudha animation off kan jedhamu kana xuquu qabnaa jechuudha ishee tana jechuudha egaa agartanii off kan jedhamu tana jechuudha ishee tana xuqnaa achiin booda inni lammaffaa jechuudha transition animation scale kan jedhamu kanallee ni xuqnaa jechuudha egaa xuqnee ishee tana bira off gochuu qabnaa jechuudha tana ni xuqnaa inni dhumaa jechuudha ishee tana ana bira godhagnee booda off gochuu qabna jechuudha isheen illee animation scale 0.5 bira jira yoo ta'eef ishee kana dhiisneetu ishee tana off goonee cufna jechuudha ammaan booda jechuudha egaa bilbilli keenya ammaan booda biizii hin ta'u ammaan booda duubatti hin turu ni saffisa jechuudha ittaansata jechuudha namoonni adda addaa jechuudha qaxxataa seetingii keessa seentanii ta'u jechuudha developer optionii tana hin argatanii egaa bilbilli kiyya A5 wanta galaaksii A5 wanta ta'eef jechuudha kana naaf fide bilbilli namoonni biraa jechuudha about device keessa oga seentanii booda jechuudha maal gootanii build number kan jedhamu tuqxanii build number kana oga tuqxanii booda jechuudha yeroo 8 build number kana in tuqxanii jechuudha in lakkooftanii jechuudha akkana gootanii oga tuqxanii booda karamitti isinii jijjiira kara developer option kan jedhamutti isinii dhufaa jechuudha egaa dhaggeeffatoota keenya bilbilli kiyya kun jechuudha qaxxataa akkuma seetingii keessa seenan developer optionii naa dhufe jechuudha qaxxataa tanan naa dhufe warreen garuu isin hin dhufne jechuudha about device keessa seenuudhaan build number amma isin kiliikii godha kana yeroo 8 oga tuqxanii booda developer optionii isiniif dhufaa achiin booda kanuma duratti sadee kana isiniin jedhe san window animation scale transition animation scale fi animation duration scale kan off gootanii achiin booda bilbilli keessan ni saffisa egaa daawwattoota keenya kan har'a isinii qopheessee dhufe asumarratti xumuree jira yeroo biraatiif informeeshinii har'a akka isin ga'u laayikii illeen akka nan raafanne akka viiwiin ilaalamu jechuudha sabiskiraayibii sheerii fi laayikii gochuusa akka hin raafanne torban har'aa yookaan immoo yeroo biraatiif amma walagarrutti nagaannaa jedha horaa bulaa.